Akkam jirtu viidiyoo kanaan kan waliin ilaaluudhaan jennu waa'ee personality disorderidha jechuudha. Chapter 7 party 4 dha jechuudha, viidiyoo afuraffaadha. Personality disorder is a type of mental disorder in which you have a rigid and unhealthy pattern of thinking, functioning and behaving. Personality disorder gosa mental disorder keessaa isa tokko ta'eeti. Namni personality disorder qabu suni miira akkamii qaba? Rigid and unhealthy jechuudha. Rigid jechaan goggogaa jechuudha. Akkasumas unhealthy yookaan immoo kan fayyaan ta'e, kan sirrii hin taane jechuudha. Maal irratti yoo qabaate? Thinking, functioning and behaving. Kanarratti rigid pattern, unhealthy pattern of thinking, functioning and behaving jechuudha. Waa'ee yaada isaa irratti, waa'ee function yookaan dalagaa hojii isaa irratti, amaloota isaa irratti amala dhaabbataa yookaan hin jijjiiramne goggogaa ta'e fi unhealthy ta'e, unpleasant ta'e jechuudha. Yoo qabaate personality disorder karakter isaati kun. A person with a personality disorder has trouble perceiving and relating to situations and people. Personiin yookaan namni personality disorder qabu trouble perceiving. Perceiving irratti perception kan jechuun waa fudhachuu, waa xiinxaluu irratti jechuudha. Perceptioniin isarratti trouble qaba yookaan rakkoo qaba jechuudha. Perceive gochuu irratti, waa analyze gochuu irratti, waa information filter gochuu irratti. And relate to situation and people. Situationii relate ta'e irratti kana wal qabatu jechuudha. Perceiving irratti wal qabatu, akkasumas immoo hawaasa irratti illee trouble mataa isaa qaba jechuudha personality disorderiin. Personality disorder jechuun kan namni personally wanti nama tokko unique patternidha waan ta'eef yaada, functionii, behavior kana miidhame jechaan waa perceive gochuu, waa'ee situationii isaa, jireenya isaa keessatti akkasumas hawaasa isaatiin maal rakkoo irra jira jechuudha. Personality jechuun guutummaa nama sanii jechuudha. Personality disorder are characterized by enduring pattern of thinking, feeling, behaving, which is significantly different from what? The person's culture and resulting in negative consequences. Personality disorder amaloonni isaa enduring pattern of thinking yoo jedhu, enduring jechuun continuous for long period of time, yeroo dheeraaf kan itti fufu. Patternii haala yaadaa, pattern jechaan wanta unique ta'e, pattern yaadaa, pattern jechuun amma fakkeenyaaf patterniin bilbila keenyatu unique dha jechuudha. Kanaaf patternii yaada isaa yeroo dheeraadhaaf, patternii miira isaa, feelingii isaa, behavior isaa injurii yoo insignificantly differ yoo ta'e jechuudha. Haaluma beekamaa irraa mul'atu yoo jijjiirame maalirraa? The person's culture and resulting negative consequences. Aadaa yookaan culturii imeejii nama sana, hawaasa sanaa keessatti negative consequence yoo fide, akkasumas significantly different yoo ta'e personality disorder ta'a. Waa'ee cultureetii wal qabata jedhan kun, waa'ee jireenya isaa, enduring pattern isaa wal qabata. Kanaaf personality disorder ta'a. This pattern must be long lasting and inflexible for a diagnosis to be made. Patterniin inni agarsiisu kun, pattern of feeling, pattern of thinking, pattern of behaving inni agarsiisu kun maal ta'uu qaba? Long lasting. Akkuma asirratti jedhe enduring ta'uu qaba, long lasting ta'uu qaba, yeroo dheeraa ta'uu qaba. Jalqaba irra immoo rigid jenneerra, inflexible kan jijjiiramu ta'uu qabu. Maal gochuudhaaf? Diagnosis kennuudhaaf yookaan treatmentii nama kanaa kennuudhaaf, psychological treatmentii kennuudhaaf kan long lasting fi inflexible ta'uu qaba jechuudha personality disorderiin kun. There are around 9 types of personality disorders jedha. Types of personality disorder sagal wayitu jira. All of which result in significant distress and negative consequences within unusual. Types of personality disorder gosa sagaltu jira. Isaan kun tokkoon isaanii gahee mataa isaanii qabu jechuudha. Personality distress keessatti akkasumas negative consequences nama dhuunfaa sana irratti fiduu irratti roolii mataa isaanii qabu jechuudha. The first one is paranoid.
Paranoid includes pattern of distract and suspiciousness. Pattern of distract yoo jennu distracting distrust jechaan trust oppose of trust. Pattern haqummaa dhabuu wayii haqarraa maquu akkasumas suspiciousness shakkii baay'isu jechuudha. Suspiciousness jechaan become questionable akka jechuuti. Bakka dhugaarraa maquudha jechuudha. Distrust ta'u amanamummaa dhabuu fi amanuus dhabu suspiciousness shakkuu. Inni kun paranoidiidha jechuudha. Paranoidiin distrust and suspiciousness waa'ee dhugaatii wal qabata jechuudha. Schizoidiin pattern of detachment from social norms and restriction of emotion. Schizoidiin irraa bahudha jechuudha. Social interaction yookaan aadaa hawaasaa keenya irraa bahu detach ta'u gadhiisu akkasumas restriction of emotion illee restrict gochuudha jechuudha. Social norm irraa detach ta'uun schizoidiidha. Kabira schizotherapyaalidha. It's a pattern of discomfort in close relationship and eccentric thoughts and behavior. Inni kun immoo hariiroo dhiyeenya walitti dhiyoo keessatti discomfort ta'u hariiroon hawaasaa wajjin jeeqamu jechuudha. Discomfort ta'u akkasumas thoughts and behavior yaadni fi amalli illee discomfort ta'udha. Hawaasa gidduutti jechuudha. Hawaasa namni sun keessa jiraatu keessatti. Antisocial type 4 jechuudha. Gosa personality disorder keessa type 4 antisocial. It's a pattern of disregard for the rights of others. Lacks conscience, superego, including violation of these rights and the failure to feel empathy. Selfish, money are delinquent or criminal. Antisocial in kafarra hawasa kan jedhu sana. Amaloota akkamii qaba? Mirga nama biraa sarfu. Right of others. Disregard for the right of akkasumas lack of conscience. Waa'ee nama yaaduu dhabu jechuudha yookaan immoo waa'ee mooraalii wanna mooraalii correct irratti super ego kan jennu hin jiraatu. Ego super ego structure of personality keessa kanaan miira super ego san dhabuudha jechuudha. Abboomamuu dhabuudha. Maal of keessa qaba? Violation of these rights mirga nama jeequu sarbuu. The failure to feel empathy miira bakka namaaf qabachuu dhabuudha. Akkasumas selfish ta'uudha. Hawwatamummaa of jaalachuu jechuudha. Then money are delinquent or criminal. Hedduun isaanii antisocial kana keessatti antisocial psychological disorderiin yookaan immoo personality disorder keessa antisocialin hedduun isaanii warra yakkaate jechuudha. Mirga namaatti fa'aa bu'uun criminal jedha jechuudha. The fifth one is a borderline. It's a pattern of instability in personal relationships, including frequent bouts of killingness, cycling, and affection and anger and resentment, often cycling between these two extreme rapidly. Borderline jechuun akkuma maqaan isaa border jechaan akka daangaa kan fiixee jiru jechuudha ture. Instable jechuun immoo pattern of instability. Patterniin as keessatti instable ta'uudha. Dhabu instable jechaan tasgabbaa'uu dhabuudha. Maal keessatti personal relationship yeroo tokko nama wajjin hariiroo cimaa qabaachuu gidduudhaan immoo hariiroo san addaan kutachuudha. Itti deebi'aa hariiroo isaa addaan kuta maal akka bouts of clinginess and affection jaalalaa fi hariiroo isaa jechuudha. Anger aariifaa yookaan jibba resentment kana gidduu kan naannoo jechuudha. Cycling between these two extreme rapidly yookaan ariitii olaanaadhaan kana gidduu actionii kana qaba yoo ta'e borderlineidha jechuudha. 61 is histrionic pattern. Histrionic is a pattern of excessive emotional behavior and attention seeking. Kun maal irratti emotion irratti jechuudha. Kan miira irra darbaa qabaachuu akkasumas attention illee olaanaa attention irratti illee high attention qabata jechuudha. Kan histrionic. Inni ittaanu narcissistic. It is a pattern of grandiosity, exaggerated self-worth, need for admiration. Kana jechuun self-worth ofitti gammadummaa
jecha miira olaanaa kennuudha jechuudha. Admire, appreciate ta'uu jecha nama biraatiin jajamuu jaalachuu. Nama biratti bakka miira olaanaa akka qabaachuu wayii akkasidha jechuudha of agarsiisu. Kan itti aanu avoidantiidha. Adduma babbafachaa deemuu qabdu jechuudha. Antii sooshaaliin borderlaayiniin histiroonikiin xiqqoo akka wal jalaa ifeessin konfiuzin goone konseptii isaa qaqqabattu jechuudha. Avoidantiin immoo it's a person of patterns of feeling of social inadequacies, low self-esteem, hypersensitivity to criticism. Avoidance akkuma maqaan isaa muka feeling of social inadequacy dha. Miira hawaasarraa adda ta'e inadequately yookaan adequate jechaan qulqullina kan qabu. Inadequate immoo kan sirrii hin taane. Low self-esteem. Of tilmaamuu dadhabocha self-esteem hin jiraa mire hammamtaa ofii kennuu irratti low ta'u akkasuma hypersensitivity to criticism. Criticismiin falmii jechuudha qeeqa. Mormii irratti baay'ee hyper ta'u ol ka'uu jechuudha. Hypersensitivity miira akkasii qabaachuu. Avoidantiin. Avoid gochuu yookaan yaada namaa qoluu mormuu. Inni itti aanu obsessive compulsive dha. Obsessive compulsive isa dursaa keessatti ilaalle it's a pattern of obsessive cleanliness, perfection, control. Inni kun obsessive ka of amanuu dadhabuu akkasii waan akkasiiti jechuudha. Cleanlinessii qulqullina irratti, perfection irratti, akkasuma control of to'achuu irratti dubbis yoo dubbate dubbiin kiyya kun jechaatii bakka maallaqas yeroo namarraa fudhu kan yeroo namatti kennu irra deddeebisee ilaalla kaati. Amma yeroo baadiyyaatti fa'aa barrii fa'aa namni cufee deemu si'a meeqa irra deddeebi'ee yeroo cheek godhu waan akkasii kun obsessive compulsive dha jechuudha. Yeroo qormaata kennuudha inni gaaffiidhuma kunan irra deddeebinee si'a meeqa laalu jechuudha. Kan itti aanu treatment teeknikiidha. Maloota ittiin tiriitu kun viidiyoo itti aanuun ilaalla. Kanaaf kana asuma irratti dhaabna. Yeroo gaarii qabaadhaa yaada keessan na biraan ga'u akka hin daganne jabaadha.